Eessaan seena? Seena asumaan gadi. Awwa kana keessa hin jirtu dursaan maal taasisa isa barbaannaa miti nama ija lama nama miira. Gajjadii seena akka rabbi waan beekan. Mee eessa jirti ree? Mucamaana qoree waraansiftee nutti ni gaddeem achi keessa. Eessa? Gaddeem si haa nyaatu bofnummaan sun. Oo mucamaana qaba. Awoo nama. Aboo adeero wanni takka wanni jirtu. Nama si biraa galla. Bara nama makkin jeeti. Ee akkam jette ree? Mee keessa bahi. Deema jee. Hiikuma. Deem na dura yoo ataate illee na dura waa ta'u wayya. Inni abbaan jaartii. Akkam? Gatte haa jaartii. Jaartii gatoo. Oo yaa wanni takka wanni jirtu yaa. Dhiisu malee Abdalla. Mee akka isa yaa obboleessi michuma kana qoree na dura diddiruu deemta malee. Habiibi. Babalii naan hidhamnee mee? Achiin kottu moo michuma kana qabi mee ni baanaati wanni takka wanni jirtu yaa. Bookkin jeeti. Namni hiriyyaa laallata beektaa wayita nama saayibumu si dadhabe si dadhabe si Aboo dadhabe. wanni na dadhabdee jirtu mee ture. Asirratti ol bahee mee Wallaahi si dadhabeeti ni jira. qabi mee. Aboo akkas hin jedhi. Egaa. Oomee usee deetan. Waan sabee waan taate. Hayyaa kottaa sin baana. Kottu baaba. Mubaarak. Awoo ati garuu argatuuf teessa wallaahi gatii jira. Dadhabde. Goda san keessa intala inni Lafoon mana kana laalla. Ontuun Oromooti haalli sii jannataa. Ontuun Oromooti. Akkuma siitti hollachiisa onnee tani si jaaltu waan hin uumamne osoo jiraattillee waan hin hayyamne tan feetee duuftullee naatuun hayyamne ansi malee tan biraan jaalanne ansi malee tan biraan jaalanne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu isin jechaa kabajaa daawwattoota keenya. Deebinee dhufnee jira irrallee akkuma beekamu maaliin deebitu yoo jettanii waan takkaa nu agarre akkasuma Mubaarak illee na bira jira. Wallaahi kunoo warra nama ollaallee namaan bira dhiisu ati jallataadha. Haadha ilmoo sii tola baasee dhalaan irratti fuudhaa dhalaa irra laalaa jetteeti haadha ilmoo labbaafte naan jenneeti. Akkuma beekamu kunoo Habiibi maal godhaa jirta? Maal godhu jirta? Dhagaa gattumu jirta? Kun akkuma beekamu Mubaarak illee asuma na bira jira nama narraa fuudhu illee niin dhabe. Saniifuu anaaf maafi Abdurzaaqii wajjin deebi'ee dhufe jechuudha. Daawwattoota keenya waan takkaayyuu hin agarre nuti barbaanne dhabne mee yoo rabbi nu laaffise har'a inshaAllah du'aayii wajjin ni mul'atti ni argina yookiin ammoo hallii takka yoo rabbi nuu fide hallii ni agarra. Kun akkuma beekamu kuni asiin akkanatti gaara mee gaara kana yaaneeti. Wallahi ardii tana keessa wanni takka illee hin jirtu laa badoo. Badoo kana malee wanni takka iyyuu hin jirtu kuni magaalaan kuni ganda jechuun ganda takka takka jira. Saniifuu wanni takka hin jirtu laa saaraadha jechuudha. Mee saniifuu kunoo akkuun lola. Abdurrazaaq kun gama sanii akkasitti asiniin akkanatti deemee barbaade jee. Saniifuu mee daawwattoota keenya Abdurrazaaq karam deemta ammati? Eh? Eessa deemta? Akkana barbaaddaaree akkana deema ka akkana yaadee barbaadna yoo rabbi nu laaffise mee yoo agarre. Akkas daawwattoota keenya kunoo inni asiin akkanatti hin deemee barbaada jaa. Eh? Akkam? Maalatti aarti sanatti na aarin kaa? Wee. Aboo nurraa dhiis kaa. Si maaliyan wanni si mirti xinnoo inni naga qabattu mee laali waan akka dhakaa kana jala laali yoo mul'ate. Uff laa ilaaha illallah. Aboo kana keessa wanni takka hin jirtu yaa dhakaa kabbadoo kana. Awwamee tam keerii dhaana duuka deemu. Wallaa yookiin dhagaa. Eh? Mubaarak mee? Kun achitti inni isa gama san jira. Achitti dhiise. Eh? Sa'aati nama akkami qoy? Kun ulaan mataa isaan mul'ata. Yoo mucaan kun haram dhuftee fuutee. Haa fuutu haa maal ta'u kun achi taphachuu jira mucaani. Kun gama jiraadha. Mana meekitiin jee kottu. Eenyuun fide? Mucaa fidire. Mubaarak! Mubaarak kootu baaba. Koo baaba. Akkam sebboo yeroo kitee jettee bakka ollaan jibbatu gara bina oofe. Akkam? Ollaan jibbee dhugaan aan jettu ollaan naan jibbineedhaan. Wallahi namaan jibbamteerta. Mee tahadda Abdallah mee mucaa jettu naa dhabamtu. Aboo haa dhabamtu yoo fete kalaas na dhiisi Abdurzaaq. Ee amma tiinii tana keessa laalu. Tiinii tana keessa maal? Haa on firaa dadhabe bakkaan taa'u harkadheeti yaa hin dhiisi. Awwa makaayiti. Wallahi bakkaan taa'u harkadheen. Naa taatee jirte kalaas bakki tuni deema. Awwa Wallahi naa taatee jirte kalaas deema si Mubaarak. Ati qaanii fuutu san geettee fuute moo xaxxabachaa fuute qoy. Maal itti taate? Qaanii fuutu san xaxxabachaa fuute moo sila fuudhuma geetteetiin hin fuute. Ammoo fuudha geetiin fuudhe maal taate Abdurzaaq? Namni gee bara namni xaxxabachaa fuudhu geessee fuudhetti daa'ima naan jechuu keeti moo yaani akkam jechuu? Naan galle jechuudha. Naan galle bara nu dubbiin teetun. Wallahi billahi dhugumaan si gaafatu jira nan Abdallah maal taate isa? Eegaa namni jaartii akkana hin godhu. Way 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 way. Mee mucaan hoo? Mucaan homaa inni. Asin akka ol baane mee? Abdurrazak. Yaa. Mee kottu godha akkana asiin lallafamne akkana baanee waan kana jedhan. Eh? Maa inni onni kun? Kun akka kan naannoo keessanitti garuu shookaa jedhanii Akka dargeetti tiiniidha. akka dargeetti tiini jedhanii tiini. Yaa Rabbi nu laaffisi gaa. Ah. Eh? Kottu gaafa affattee kottu narra jirtiiti. Wala qottuudha. Akkam? Egaa Akka kana fuudhanii bultii seenuurra. Eh? Akka kana sila fuudhanii bultii seenuurra. Silaa nadhii sanii natti tola. Galee. Eh? Baba. Eh? Akka kana sila fuudhanii bultii seenuurra. Silaa nadhii sanii natti tola. Waan agarte moo? Awwa faana maayii garaa miti hokka. Duuba xarqoo xarqoo keessatti eegaman nuu feetare. Abboon dhugaa si kaakalaati yoo akkasii jiraate tarii akkasii yoo jiraate yaanee barbaanna. Yookaan biyya keessa hin geenye. Mee achi keessa gasseen deemi. Abbootiin qoree qabdii isaan seenee barbaadanii. Seeni barbaaddeen. Akkam? Gasseen qoran sunus yoo waraantu. Isaan seena. Seena asumaan gadi. Awwa kana keessa hin jirtu dursaan maal taasisa isa barbaannaa miti nama ija lama nama miira. Gajjadii seenee de akka rabbi waan beekan. Mee eessa jirti ree? Mucamaana qoree waraansiftee nutti ni. Gaddeem achi keessa. Eessa? Gaddeem. Siyaa nyaatu bofnummaan sun. Oo mucamaana. Awwa nama. Aboo adeero wanni takka hin jirtu. Nama si biraa galla. Bara makkiin jeeti. Ee akkam jette ree? Mee keessa bahi. Deema jee. Hiikuma. Deem na dura. Yoo ataate illee na dura haa ta'u wayya. Akkam? Gatte haa jaartii. Jaartii gatoo. Oo yaa wanni takka hin jirtu yaa. Dhiisu malee Abdallah. Mee akka yaa obboleessi michuma kana qoree na dura diddiruu deemta malee. Habiibi. Babalii naan hidhamnee mee? Achiin kottu moo michuma kana qabi mee ni baanaati wanni takka hin jirtu yaa. Bookkiin jeeti. Namni hiriyyaa laallata beektaa wayita nama saayibu. Si dadhabe, si dadhabe, si dadhabe. Aboo wanni tana dadhabdee jirtu mee ture. Asirratti ol ba'ee mee Wallaahi si dadhabee tiniin jira. qabe mee. Aboo akkas hin jedhi. Egaa. Oomee osoo jedhamu. Waan samii bu'ee waan taate. Hayyaa kottaa siin baana. Kottu baaba. Mubaarak. Awwa ati garuu argatuuf teessa wallaahi gatii kee. Dadhabde. Goda san keessa seente inni Laafoo mana kana laalla. Tarii mana kana yoo jiraatte. Hayyaa baaba. Eh? Ati laallaa kottu mee. Eh? Seeni kan mana maal dalga daddabdaan. Awwa dagala malee yaada. Awwa si dhaanii shakkite. Eh gaaramu. Aboo wanni takka jirtu. Sama achi keessa inti shakkiteeti. Laa kun makiinaa. Adii daar kun. Eh? Hadiida gabbaay kaa gara biraa. Adii makiinaa bishaanii duratti. Taayib gabbaay kaa hadiida soquu dhufne nuti nama soquu dhufne malee. Aboo nu dhiisi gaa dursaa lafaa amma kalaas kan nagaa ta'e mana waliin galla taarraba. Naa sukkareessinnee yaa. Taarraba keenyaa boodaati. Aboo wanni takka iyyuu hin jirtu biyya isaanii. Waan takka hin jirtu. Waan takka iyyuu hin jirtu. Eh? Wallahi bishaan dubaa. Mee dhaabbuu siree hin fuudha. Kana jee. Hayya. Dhaabbuu mee oomichaa qoree hiddireeti. Oo beelanna jira shoo kama tanaa sila hin jirtu laata. Hin qabdu kaadhee silaa beelajjiisi jiraatu ni nyaannaa hojjete. Maal qabdi tun? Hayya beebe. Mee amma isa itti dha Koosii yaan. Asii yaanee achirraa yoo rabbiin tasasaa sa'a gaariin nu garsiisu taate akkasirra gaddachaanee. Rabbi akka namaatii miti kootu keetiifi miti. Inni agarraa yoo rabbi irraa taate. Warra horii warra Gaara kana gubbaa yoo yaane. warra horii eegu kana gaafadhu. Eh? Arabni badoo arasaa sana dha'uufi. Nama bade maal jeetti? Dhiira badhalaa gaafadhu hin jenne dhiira gaafadhu siin jee. Sila biyya kana dhalattu rasaasa nama dha'a dhiiruma malee. Barsanumaan gaafadhu siin jee. Yallaa mee dhiyaata asin akkana ispaaltii karaa kanatti ichi baaneeti. Egaa Ispaaltii ramaa loona. Aboo karaa makiinaa kanatti ichi baanee qabna dhalaa Awoo kana. kiyyaan gara keellaan deemu keellaan karaa maayii kanaa sana. Aboo keellaan nu qabu jiru. Deemi kaatti qabe. Keellaan nu qabu jiru deema siin jechuudha. Kana jechuudha. Kana jechuudha. Tolchuma beeka malee waan. Saboo gaara kanan tarii jiru. Egaa mee tole gaafii itti gaafata. An kan hin jiru bar gaara kana bar rabbiin dhakaa itti buuse malee wanta itti hin buufne. Dhagaa kana buusee dhagaa kana keessa riskii buusee obboleetii biyya arabaa tana. Antama jaartii soquu dhufte moo? Waa'ee riskii dhagaana himuu dhufte. Saka akkamii hoo nama akkamii qoy? Ajaa'iba keellaan nu qabu nu qabu asinichi baaneeti. Keellaa tumata itti dhaqa malee. Ni gaafanna egaa anillee ni gaafadha ati ni gaafatta. Annuqxaa itti naqu sitti. Keellaa yoo qabamne illee walumaan qabamne malee hin jiru gaa akka kun. Eh? Nama akkasiin jedhu. Jirumatee duuba rabbiin si haa tolchu malee. Mucaa harka qabi haa. Hoppa habiibi, hoppa habiibi. Yoo beekama.